يا قلبي أيام ويبي بينا أوصل تندرا تنام قلبيا يا حراميا هنقصوديا إرقار ميتيا كل سوي كنت يوم الخميا خمبا خندها كيرون مامبيا سيتو دينغا فوتو بيتيا دمسان سيكنتا نابني غيسميا وصلنا تنسيتو اسمقالا بديا Mabisi khamba khandiya sadam tati gaisi nabe kya egana tidami khana dam siriya tokuna jahisa magala badiya dam siriya sari singe mudir isin nabe ya yalmanu adatiya ya bode ya umana ya dina annage abayan kabatu galu ubanga mahiya Amanjira bhaiya, tabus kaisi bhaiya, duridam le bhaiya, girgindane bhaiya, amma swam bhaiyine, lala kaisa bhaiya, amma swam bhaiyine, lala kaisa bhaiya, halkam giya thaye, goya khobatiya, ayati rata, lala kaisa bhaiya, khalala narko, ubankiya bhaiya, himuznan dage, lala antiyatiya. Nukunya maya, ya dani maya, kaya hayuti de, malu mana hoyam. Halkunya dia, jirti garam dia, talana le hoya, garayu na hoya, akana wana mu, yalman biya dia, akana wana mu, yalman biya dia. Dukan te sagam te, arkul te naguya, nutu no bariya, urin tunne kutte. Ya Rabbi Ombate, Ya Rabbi Ombate, Masain Jibanu, Sigaji, Masri Mubeki, Mubeki, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Achi Gayatin Khalil Sakane Chuture, Arabim Fidin Amisi Walgarsi Surah, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kairo Jachunga Iruma, Kairo Jachunga Iruma, Lejo Tafaki, Nama Goto Tone Kuma. Rabbuma Hamfar Sali, on the Buradu Sali, Egasita Sali, Gotam Firnivar Sali, Senasanindo Sali, Abba Kairo Karem, Abba Jarabi Juar, Abba Nabi, Lama de Sambagade Sali. Galagadonde sani, Oromola mitiya, Bagumarage sani. Daga gumbi rajaba, daga gairoti narkem, Onni kallen jajaltu, sonne gairoti narkem, Khanarke beka gairo, Khanarki yoni shakem, Abba Zayega, Bata, Hanone Gairo, Arke, Mada Bartanki, Sergem, Dagam Ferradi, Bisan Rakasani, Dukem, Dagam Ferradi, Bisan Rakasani, Dukem, Likin Nagatilikin, Hatuche, Hokem, Cairo Namo Lencha, Baitanamu, Shake. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Labtu warana jalu juara kati narkem. Labtu pito kolone loltu yane rakem. Juar namamu jinni juar namamu lencha jeritana ku shake. Hatu gantu paradu kabati graige sani akasimi. Gana aske sawatu sirum teme. Achi wai hannan tini kore kam jibra lor kedi go ata jibra abbe to ko tu jolle lama ga ba chu ture jambe tawai khanya ka sare kana jor fakati kana tu jolle tana oga tu de mujarsi khungula to ko bi sa anani to ko unde timra ta kali se bi brade woni ni dame bolke da te da murada jin ogole se ombe ki jara kana jor fakati tu amali sa di ge mali jara kana to kana tu Wan pada operasi bukan tak memang nama hilang itu akasini operasi bukan nama hilang yo dua tahun setiap nama jasa jadi mereka sini karena ada nufuri jentika kanan ada nufuri yang timiri gari matara tu ya gari dia kayak tijen
hayyee kumbuloo danuufuu deennaan guyyaa keetti halkan kiyyaa jenna ajaa'ibat saa danuufuu deennaan saani muddii gatiin kiyya karaa mataatiin keetii jenna haati nu malee filmaan agartuu jiru dubbiin saa karaa mataa waliin nyaachisaa miim aanan isaa turraa ilmata ilmoo isaa godhata kumbula guyyaa maal godhaatuun oowwituudha galgala isaa uffata inni gabbana keessa mula timira jalaa kaafa bishaan obaasa isaa turraa nyaata inni jalma dalagaaf kana du'ee gabbaan isaanii du'e hedduu huqqatee rakkatee isaa akkana golgolaa'ee deemuu namni hayyuun afaan dhufee maal taatee hawwee gabbaan keetee hedduu hiyyummaan sirraa mul'atti jee gaafannaan bara obboleessanii xiqqaatu kan akkas na godhee jeetti mate rakkoosaa akkasii timirri keetii migarri hundeeraa kiyyee qottoo fudduu murii jeen deemu walumaa irraa qabaare hundeerraa mataa lafasaati hundee ta'e murannaan innuu jiraachuu hin dandeenye muradhuu jennu hayyee taate saawoo harri mataa keetii mi'ee mudhii gadhiisii fi mataa keerraa muradhu jennu saawoo kumbulinis guyyaa keetii mi'ee kiyya akkas taanaan guyyuu miiti jeen kumbulaas dubbiin gaafa hayyuu harkattee fayyitee beeytanne duba qaalii hayyuu godhee kee qottoo fudhatee barbaadu qajeele maali moo isa deemta jeenti qaal timirati ijaan hundee murachuu deemaa jennu aboo obboleessa umurii ni dhiisi lakkiyeen waa takka argachuutti hin jiru jalaa kaafee bishaan obaasaa oluu dadhabee mureetiin firraa mana galfata hundee muramnaa mataa wayii jiraata ansii dhiiseeti umurii ni dhiisi jennu amma kayete ammas galee ablee fudhatee fara saa qajeelee bar maali isa deemta saa kanaa murmarraa mura aboo obboleessa rabbi sodaadhu dhiisi ati kiyyaa maaltu siin gee muddii waliin waan qabdu Obbaan inni murajee kadhatee dadhabaan sii dhiisee muriin jeelfirraa kaliin jeensaas kumbulaas guyyuu ni miidhee galgala jiidha galchaaf aboo maa akkana godhaaltu obbaa dadhabee firraan sii dhiisee firraa miichee huccuu ni dhumti if jalaan fixinii dhiifadhuu jennu dubarra nutiis qeeroon teenyaa dhaamsaa jaaloo fe'innu joormaan mu fudhatanii yeroo qabsoon gartee qabbanoytees firiisanii wal jajjabeessaa tokkummaadhaan baadiyaa kaabaa kibbaa qabsoo firiisuudhaan wayyaanee osoo waan takka gartee hin balleessinitti if jibbisiisanii ardii teenya keessa yaatee wal gurrattee kaabatti gara galtee jirti. Allahu akbar. Nuti ralee isa dhokachaa biyyarraa bahuu turre isaan irra dhokatanii biyyarraa bahuu dadhaban Allahu akbar. Hundinuu laffaatii qeeroo teenyaati lubbuu gootota meeqaa turre dhangalee lubbuu goota meeqaa turre bee qabsoon tun bakka tana geesse warreen nu biraa dhumanis isaa yaadachaadhaan aalii fi firaa fi nuufi sobsaa fi sabri rabbi nuuf haa kennochaa hangartee du'anii fuula rabbii galan jannataa rabbi nu haa ganniisochaa warreen jirtan kana umrii dheertuu sana caaltu isinii kannee bilisummaa diinii fi addunyaa rabbi isin agarsiisu. Gabaabsee warreen isin dhaammadhu alhamdulillah bakka tana geenye jirra. Muuyni gisee humaa firii qabne mataa samitti ol qabatee dhaabbataa jiru. Gaafa firii qabu immoo gajjee dhaabbata. Qeeroo teenyaarraan tana gartee bakka tana geenye jabaanne mana shaddu minnaa quwwa ummanni jee hundinuu ni alaafame. eenyuutuuf naannu caalennee yookaan badoraan nu taate kan rabbiin firu dhiibnee kan inni feene yookaan nu taate sun caba keenya jechuudha. Kanaaf tokkummaa jabeeffadhaa barnoota illee baradhaa nama baratee biyya fayyada nama baratee fayyada nama barateetu maatii isaa bira dabree sabaa fi sablammoota biyyattiidhaa guutuu fayyaduu danda'a. Kanaaf wal qabadhaa wal jabeeffadhaa wanni jabduun isin dhaammadhu diin rabbii jabeessaa obboleeyyan keenya. Har'aan tan asirra rakkannee kafeene taanus addunyaa irraa gallaa manni keenya hagatii sana duraa baduu qabu. asitti isteechitti rabbi nuuf haa tolchu jenna inshaallahu ta'ala wal qabadhaa wal jabeeffadhaa yoo wal dhabdan karaa gartee hin taane waliin deemuu osoo hin taane wal miidhuu osoo hin taane wal jibbaa fi wal muru durii sabni keenya hedduu wal jaalataa nama wal nu jibbisiisee wal nu dhorke malee nuti takkaa wal jibbineen beeknu rakkoo fi bal'oo keessatti saba fi wal dandee if bira kutee nama biraatu ka dhiiga isaa nu baasu nu baasu akkasuma kan nama biraatu bar dhiiga kan nu baasu turre miti nuti kun ummata akkasiiti waa ummata badii qabuu miti ummata wal jibbuu miti wal jibbuun isi nama wal jibbu nu jibbuu ni jaalanna malee nu kana wal nu jibbisiisee diinni akkan taane nu godhan bara dheeraadhaaf nu fayyadamuu ture alhamdulillahi rabbil alamin warri wal nu jibbisiisuu fi bunurraa galanii jiran jibbamanii nuti immoo jaalatanii ta dursan gaddeeffachuudha qabna obboleeyyan kiyya ilmaan jaarraa abbaa gadaa ta'uu keessan hin dagatina ilmaan jaarraa abbaa gadaati isin keessaahuu laangee biyya seenaa jajjabduu fi goonota hedduu qabdu watar laangee qarsaan jechuudha. jaarraa abbaa gadaa isin keessaa ba'ee elemoo galtuudhaa asitti isin keessaa ba'ee akkasuma nama hedduutu jira kan naannawa kanatti jechuun qabsoon baha oromiyaatti biqiluu isiidhaa wal nama shakkisiiftura wali beeka jechuudha. Qabsoon oromoodhaa qabsoon sabaa fincilli diddaa gabrummaadhaa durirraa kaasee bahaan finiinee qabatee
guutuu Oromiyaadhaa ol ga'u ture. Eenyuun qabatee yoo jaan gootota qarsaa fi laangee watari dhalataniin. Sunoo immoo elemoo qilxuutii fi jaarraa abbaa gadaatiin rabbi rahmata jannata isaanii haa kennuu. Gammachuu teenya taarraa tanallee rabbi isaanii haa gahu. Kaleessa bar bilbila keenya keessa barbaadanii alaabaa tana yoo keessaa dabanii fi dabarsanii alaabarra qaban jechuu turanii bara. Akkasumiin har'a immoo fannifannee kun Oromiyaa irraa kana jetti. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbii kanan nuutee kana galatoonfachuun rabbii akkana nu godhaniisa kana galatoonfachuun har'amaa tanaan deemta maaliif akkana taata maa akkas taata bilbila keefi diyyanii kaleessa Jawaar Mohaammed suuraa isaa nama keessatti harkan nama miidhuun turre. Har'a immoo qabsoon qeeroodhaa Jawaar biyya galchite. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Namni gartee yoo itti cite citaan biddeena baasa kuma jaan alhamdulillah rabbil aalamiin qeeroo teenya duboo irra deebisee galata guddaa qeeroo fi qarree Oromiyaadhaa obboleeyyan kiyyaa kan bahaadhee kaabaa kibba jiran ummata keenya hawaasa bal'aa saba keenya saba Oromoo guutumaa guutuutti galanni keessan guddaadha. Kana caalaa hurii isin dheereessee nama bilisummaa ta duniyaa qofaa miti diinillee harkee gammadu rabbiin isin naaf haa godhuun isin injaa inshaallah ta'ala isinitti hin dheereessumaa akkasumatti isin irraa dhaaba isin wajjin wal arguuf iyyaaf hedduun gammadee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anas kana kaggadi lakkifnu qeeroon araddaa eenyutu jaa? Bal'aa laangee badhaasa badhaafna jetti